بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أي، جزاكم الله بابا أكرم، ما شاء الله. أي، كتاب التوحيد، كتاب توحيد الرجراء، باب ما جاء في التطير، باب واي تطيرا، واي هودتودا، واي تفاؤل لالتودا خيس جراء. باب ما جاء في النشرة لالمر سهره خوخ جو، واي سهري برني فلفله خوس أكمل كهي كمو لالي الرأمو واي هودتودا لالا يتشا هودتوني بيتني. Irra guddaa waan kana lallaallee turre, akkuma gaa mata dureetti irra kopha keessaa fide malee darsiilee dabare keessatti ilaallee turre jecha. Haayye, baabu maa jaa'a fi taxayyur akkana jaagabo. Baaba waan dhufee keessatti hooddatuu, hooddannaa kajo'u kana laallaaya. Isinii galame jechi taxayyur jo'u kuni hooddatuu jechuudha. Milkii laallatuu jechuudha. Kana keessatti waan dhufe laallaa. Shirkiidha wanni kun jennee laallee turre, haraama jennee laallee turre. Isa kana bal'inaan insha Allah darsii teenya ta'arraa keessatti laallaa jechuu walii gallamii. Baabu maa jaa'a fi taxayyuri, baaba kana keessatti waan dhufe laalla. Fi taxayyuri jechaan milkii laallatuu, tafaa'ula laallatuu, hooddatuu, damboobuu kajo'u kana gaabo. Kana laallaaya. Afaan Oromooti gaa kun hundinuu. وقول الله تعالى جج ربي أولتهيتي: ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. جاء ربي سبحانه وتعالى: ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. هايا ألا دقيا، إنما طائرهم هودنا لساني تكا قون إساني عند الله ربي برتجر. خني وني نغرسي سمال بيتو آيات: فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله. كان جاء هنا عينك سولي لما بر أمة نبي الله موسى، أمة نبي الله موسى أنت كما هناتو ما جن. فإذا جاءتهم هقال إساني الحسنة تلتو تكيوركة قالوا لنا هذه تنينون ملتي تنتينيا جانجي يوان بريدو تكاركتري هرماتا قبينيا قدنا ulfina kabajaa rizqii guddina amanni namaa tolu eeruun namaa tolu faamiliin maatiin namaa tolu wama takka haa taatu. فإذا جاءتهم الحسنة يوتولتو تكا أركة خيري تكا أركة قالوا لنا هذه تنتينيا تنوم ملتي تنتينيا جانجي وإن تصبهم سيئة يو أمو بدين تكهمتون تكيسان تويته يطيروني هودة موسى لاني هودة نية. ما جتشو كان يجون eega Muusaan nu dhufe amriin hundinuu harkaa badde, eega ati nu dhufte kunu abaar nu bu'e, eega ati nu dhufte beelti maarree nu taate, maarree taate, dhumne jinni jaaniiti hamtuu silaa rabbiin fatanaa adda addaatiif takkaa sababa isaan kafruutiif takkaa sababa azalitti isaanii irra dabreef waan adda addaatiif isaanitti tuqu kana isaan Muusaadhaan hooddatan, Muusaa irratti milkii laallatan, akka waan dhufiinsi Muusaan isaanii dhufuu kun faana isaanii irraa balleessee, maatii isaanii irraa balleessee, hawaasummaa isaanii irraa diigee, qabeenya isaanii bakka silaa waa harkatu qaban miskiinaawanii dhabanii akkasi fudhatan je. Sii galu jira. فإذا جاءتهم الحسنة يوتولتون تقدرت تنتين جانجي يو بدين تلت مو يطيروا بموسى ومن معه. يدي آياني سنبود ما جاء ألا ونوصل دقيا إنما طائرهم قون إساني تكا هودنا إساني عند الله ربهم ببرجرتي فيها. ee hooddatanii dhiisanii waan fedhee haa taatu qoonni isaanii wanni rabbi isaaniif dabarse ni xuuxi jee khayrii fi hamturraa tolturraa. Ulfinarraa, kabajarraa, xiqqeenyarraa, guddinarraa, harkatarraa, dhabarraa, fayyarraa, dhukkubarraa, du'arraa, jirurraa. Wahuma feete wanni Rabbiin isaan xuuxi je'ee dabarse. Rabbuma biraahi malee dhufaatii Muusaatii wajjin waan hariiroo qabuu miti. Muusaan isaanii dhufeef isaan hin miskiinooyne. Azalumatti yoo miskiinaawanis miskiinummaan isaanitti uummanni kun ni miskiinaawan jechuu. Yoo dhukkubsatanis azaluma Rabbiin uummanni kun ni dhukkubsatan jechuu. Wahuma feete haa taatu jecha. Ammas ni galu jira. Maaliif nabiyyoota kiyyaar xuxxuxanii takka isaaniin tafaa'ula laallattanii tuni wahuma Rabbi biraa taate arkatuunis dhabuunis ka'uunis kufuunis arkatuunis dhabuunis gaddinis gammachuunis wanni hundi Rabbi biraahi malee namaa wajji wali hidhatan qabu jecha jedhu kana Rabbi garsiisaa jira jecha. Walii gallee miti. So aayaanni hangi dura irraa murame sana hanga nama isinii meeshan jechuudha. Yoo waan khayrii takka harkate uummanni Muusaa tun teenya nuun maltee jaan. Yoo hamtuun itti dhufte immoo kompileeyinii komiidha Muusaa irratti achi dhiyeessan. Awoo kana bar isaa faana nu hammaatee bar. Eega inni nu dhufe abaar malee hin agarree bar. Eega inni nu dhufe miskiinummaa nurraa achi deemuu diddee bar. Eega inni nu dhufe lolii nurraa achi deemuu diddee kana faana du'u jaanii deemu. Si galoo jira. Muusaadhaani tafaa'ula laalatan jee. Alaa innamaa xaa'iruhum jee Rabbiin. Dhagayaa jee. Hooddannaan isaanii takka qoonni isaanii cinda Allahi Rabbuma biraa. Walaakinna aktharahum laa ya'lamuun ammoo haa taatu irra guddaan isaanii hin beekanii. Aayata kanatti duba maali wanni amma agarre? Amriin hundi Rabbi biraahi. Wahuma dur isin Rabbiin dabarseetu jiruu teessan keessa dhufa. Arkatuunis wahuma Rabbi dur isinii dabarse. Yoo dhabdaniis wahuma Rabbi dur dabarse. Yoo fatanaa adda addaa jiru tana keessa jira. Wanni namaa wajji wal hiitan bakka tana hin jiru. Wanni hundi Rabbi biraahi jechuudha Rabbiin barsiisaa jira. Walii galle mi'aata kana muraanni isaa isinii galuu qaba jecha. Ma'na al-muraad alaa innamaa xaa'iruhum dhagayaa hooddannaan isaanii takka qoonni isaanii Rabbuma indallaahi Rabbuma biraa isaanii. Wanni hooddatanis fedhanii dhiisanii wanni takka hundinuu Rabbuma biraa. Walaakinna ammoo haa taatu aktharahum irra guddaan ilma namaa kun laa ya'lamuuna hin beekanii jee duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Haaya aayanni itti aanu maal jedha? قالوا قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. قالوا نجانغا طائركم ee wanni isaan hood wan xaa'irukum wanni isaan hooddatan ma'akum isinumaa wajjiini bimaanaa maal jechuu ee wanni isin hooddatan tuni wahuma isin wajji jiru wahuma gartee Rabbiin ni taha je'eetu isinit dhufe malee wanni biraa akka isinit dhufe hin jiru. Yoo Rabbiin balaa takka si fide waan akkasiitii fi waan akkasiitiif jettee keezii ittiin barbaadini wahuma duraanuu Rabbiin akkana ni taate je'e sirra dabarsee jechuu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ain dhukkirtum jee Rabbiin ka isinillee gorsan yoo gorfamtanillee aboo tafaawula kana firraa waan kana firraa dhiisa hooddannaa kana firraa dhiisa wanni hundi Rabbi biraa dhufti ja'a malee eega abaluu akkana ta'e abaluu tana firraa dhiisaallee jaanii eega isin gorsanii isinittuma deebitanii jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Numa hooddattani jeen hooddannaa malee numa diddani jeen tana malee bal antum qawmu musrifuun jeen bal dhugumatti jeen isin ummata wasanaa bahe jeen isin ummata hisaabaa bahe jeen jechuu. Qaaluu xaa'irukum ma'akum isin gana malee qaaluu xaa'irukum ma'akum qaaluu xaa'irukum ma'akum ayyee قالوا طائركم معكم أكن يا ربين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. Maal jechuudha aayanni walii hidhaadha akka isinii galuuf moor aayata san duraarraan dubbadha. Lammaa qaalat a'daa'u rusuli lirrusuli jennaan gaa. Adawwiin ambiyootaa hoggaa ambiyootaan je'an maal jedhan? Innaa taxayyarnaa bikum jedhaniin nuti isiniini fala milkii laallanne hooddanne isiniini hooddanne dhufaatii teessan tana laallee faana nutti hin tolle isiniin jechaa jirra nuti. Isin nu dhufuun keessan kun rakkoo adda addaa keessa nu naqe takka akkana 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 nu godhe jenneetiif tafaa'ula isin irra laallanne. La'in lam tantahu waan itti nu yaamtan kana yoo dhiisuu baattan toohida kana baananii bara. Khayrii jettanii wanni isin itti yaamtan toohida jettanii wanni isin itti yaamtan kana yoo nurraa dhiisuu baattan je lanarjumannakum dhagaan isin tumna wala yamassannakum minnaa cadaabun aliim qixaaxa hamaatu nurraa isinit dhufaa jennaan qaalat lahum rusuluhum ambiyoonni hoo maal jedhanii deebisaniin? Qaaluu xaa'irukum ma'akum amma kun achirraa achirra dhufa abba qaaluu xaa'irukum ma'akumi aayaata san dura hoggaan fasare akkasii gale gartee mire aboo nuti isiniini. Hooddanne dhufaatiin teessan sun nutti hin taane. Nuti yoo waan kanarraa dhiisuu baattan, waan itti nu yaamtan kana yoo dhiisuu baattan, isin qixaanna, dhagaan isin cafeynaa jennaani. Ambiyoonni hoo maal jee deebise? Qaaluu xaa'irukum ma'akum jaaniin. Aboo, hoddannaan teessan isinuma hojii jirti. Wanni tahu hundinuu wahuma Rabbi azalitti dabarsu. Wanni takka sababa namaatti isinit dhufu hin jiru. Ayin dhukkirtum bal antum qawmun musrifuun jeen jechuudha. Ammas gatami sababa kan isin dhoorkinu, waa kanallee hin godhinaa inni kan isinitti dubbannu, isinittuma deebitanii tana malee jettaniituma diddani. Bal antum qawmun musrifuun, isin ummata dhugumatti wasanaa bihi, isin ummata dhugumatti hisaabaa bihi jedhan jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haaya. عن أبي هريرة، أبي هريرة را أديفمه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي، قال نجي: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر. أخرجاه. زاد مسلم: ولا نوى ولا غول. إيش هذا؟ أجايب أجايب في قابو. هاي لا عدوى، dhukkubni ofiif hin dabru. Ala dubbiin dhufte egaa. Laa adwa, dhukkubni ofii isaatiif akkanuma ka'ee hin dabru. Dhukkubni ofumaa hin dabru. Walaa xiyarata, hooddatuun hin jiru. Hooddannaanis hin tahu. Haraama hin hooddatina. Milkii hin laallatina. Walaa haammata, walaa haamma, ammallee allaattii urunguu ja'amtuun isiinillee tafaa'ula hin laallatina. Walaa safara, baatii safar ja'amuunillee tafaa'ula hin laallatina. Akhrajaahu. Mara deemne egaa, dubbii jajjabduu nu dhufee beeka. Laa adwa jee, dhukkubni ofii hin dabruuya. Amma walii galu jira. Dhukkubni ofiif hin dabruu jee. Haaya, maal jechuu dubbiin tun? Hadiisa biraatti wajjin wal hin dhabu. Hadiisa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam jee, maal jee ergamaan Rabbi? Hadiisota biraa keessatti fir min al-majzuumi firaaraka min al-asadi, qomaaxaa hoggaa agarte irraa baqadhu, akka nama leenca baqatutti irraa baqadhuu jeen. Taa akka jeenaa qabe. Asitti dhukkubni hin dabru ja'a. Asitti qomaaxaa irraa fagaadha. Dheeysaa jedhe. Waliigalleemi? Hadiisa biraa keessatti waa'ee dhukkuba xaa'uniin hoggaa wal qabatee deemu. Dhukkuba xaa'uun ni beektanii, dhukkuba garaa nama yaasu, koleeraa, waan akkana akkanaa kana fakkaata. Doktoroonni haanuu himanii booda dhukkuba xaa'uun kana akka malee garaa nama yaasu, haasaa hamaa nama godhee guyyuma hagatti akka nama jeessu tokko ture. Gaafa dhukkubni san ganda tokko bu'e dhageessan, ganda san hin dhaqinaa je. Warri ganda saniitiis dhukkuba san fuutanii ganda biraan dhaqinaa, achuma taa'aa. Akkama haa koronaa yoo fudhanne, fakkeenyaaf namni koronaa qabu ganda koronaa sanuma taa'aa, haga waan san keessaa bu'u. Ganda san koronaa jira yoo dhageesse hin dhaqinii. Amma kan nuti amma koronaan dhukkuba haa hojjetaman kana beeknumaa fi fakkeenya kaase. Akkamiin mataa wali qabna duuba? Asitti dhukkubni hin dabru ja'a hadiisni kun. Hadiisa Muslimi, hadiisa Bukaariiti, sahiiha. Hadiisonni biraa ammoo kunoo dhukkuba akkanarraa baqadha jechaa jira. Kuni wanni nu garsiisu maali? Zamana jaahilummaa keessatti aayidoloojii tokko ture, yaada tokko ture. Yaadni san maali? Akka waan dhukkubni ofumaa ka'eetuma nama dabru, fakkeenyaaf namuma dhukkubsatu bira dhaabbatuun, bira taa'uun, dhukkubni nama sanii akkuma waan hogguma san keessaa fudhanii si dabarsanitti akka dabrutti yaaduu turan. Bakka tana keessa aboo, Rabbiin dhukkuba nama fida, fedhii Rabbiitiin, hayyama Rabbiitiin dhukkubni kun dabraallee keessaa baasanii, namuma dhukkuba qabu bira taa'uun, tuquun, bira dabruun, bira taa'uun akka waan dhukkubni san dabrutti waan fudhataniif, laa adwa, dhukkubni ofumaa ka'ee hin dabru jecha. Haaya, kaammoo asitti dubbataa jiru kun kami? Sababoota dhukkuboota walitti daddabarsanirraa illee nu dhoorki. Dhukkubni bakka dhukkuba akkasii hin dhaqina, dhukkuba akkanaaf irraa eegaa. Sababoota yoo dhufan wanni kun dabruu malu jee ergamaa Rabbi sanirra irraa diinniine. Sahabaan gaafii gaafatan bakka sanatti. Yaa ergamaa Rabbii, kunoo gaala dhukkubsattu. Yoo gaala fayyaa, gaallan fayyaa ta'u ta dhukkubsattu takka yoo fidanii keessa naqan hin dhukkubsattu, kunoo walitti hin daddabarsanii jeen. Tasan dura ayatun dhuftee sana dabarse isii sanoo eessaa fiddee jeen. Ergamaan Rabbii wanni inni barsiisuu barbaade wanni takka hayyama Rabbiitiin malatti hin taatu. Rabbumaa dhukkuba kana nama dabarsa. Ofii ka'ee dhukkubni nama dabruu hin jiru. Namni jinniin as keessaa iyyitu bira teesseef jinniin nama sanii achii kaatee si keessa hin seentu. Jinniin as keessa iyyaa jirtu sun asii kaatee nama san keessa hin seentu. Si galu jira. Kanaafuu dhukkubni ofii hin dabru. Si galu jira. Yoo ka jennu taate ammoo sababoota dhukkuba daddabaran keessaa ergama Rabbii nu diinniinee jira jecha. So tadabartuus hayyamuma Rabbiitii fi fedhii Rabbiitiin dabaraa jennaan jecha. Walaa xiyarata hooddatu illeen hin jiru. Hooddannaan beektanii mire falalaallatuunis hin jiru. Aayye walaa haamma haama haammata kuni maali? Urunguudha. Urunguun beektanii? Urunguun tuni guyyaa hin mul'attu, ajaa'iba, halkan deemti. Shimbirroo halkan deemtu. Warri urunguu beektan tekstii keessa kataba. Ni beektanii urunguu? Maaliif namni loqoda adda addaa akka naannootti wal dhabuun mala waan ta'eef jecha namni loqoda ganda keessanii urunguu tan waan itti beektan waan ijaa. Galgala galgala mana namaa gubbaa dhaabbatteeti hulaa namaa gubbaa iyyiti. Hawaasni akkamii fudhata? Hayya, urunguun iyyitee namaa du'uu deemaa jaan jecha. Takka ammoo nama ganda kana keessaa dhukkubsatu tokko erke urunguun iyyite irra eenyu du'uu deema jaan. Way, haaji abaluu takkaa du'e. Haaji abaluu takkaa dhukkuba. Bas du'e, Rabbi rahmata haa godhuuf. Urunguun iyyite edee. Urunguun edee ijaa bulte. Irra namaa du'uu deema jaan jechuudha. Ustaad Ahmad ni aaddii jaaniini jee naannawa sana ni aaddii jaaniini, maasha Allah. Haaya, warri urunguu beektan gaafataba. Obbo Waraaba nama jee jira. Haaya, obbo Waraaba miti. Haaya, walii galu jira. Beektanii iyyeensa siisa sagalee siisa nooni beektanii. Sagalee isii sanitti hooddatan namni. Yoo sagalee galgala mana namaa gubbaa dhaabbattee iyyite akka waan faamilii sanitti rakkoo wahii gaddii wahii galutti. Si galu jira. Oo, namaa du'uu deema. Nama maarree ta'uu deema. Arra guyyaa edanni galgala hin taane. Galgalli irraa galgala hamaadha. Urunguun iyyite jaan jeeboo. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam noo wanni akkasii hin jirtu yaa. Urunguun iyyiteef namni du'u hin jiru. Urunguun iyyiteef namni waa ta'u hin jiru. Balaan buutu hin jirtu jechaa jira jecha ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Haaya. Walaa safara baatii safar baatii muharramitti aantee dhuftu nama safaraa san namni gariin baatii safaraa zaman jaarsa san baatii hamtuu, baatii rakkoo, baatii cinqii ilaalan. Baatii san keessa intalan kannan, gurbaan fuusisan, naggadan deeman, imaltuun deeman, akka waan yoo baatii tana keessa intala kannanii bultiin san diigamtuu, yoo baatii san keessa fuudhe bultiin nama sanii waa taatu, yoo niin naggada jee gabbee naggada isaa kasaaruu, wannumaan takka jecha. Baatii safariinis tafaa'ula laallatuun takkaa'ee hooddatuun hin taatuu jaa jecha. Haasawni akkanaa kun isinii galee takkaa dhageessanii haasawa akkanaa aboo warri dur warma ajaa'ibaati immoo. Akhrajaahu Bukaarii Muslimtu odeesse. Zaada Muslimun ni ide imaama Muslim maal jechuu? Walaa nawaa walaa guwala jechuudha ide. Walaa nawaa jechuun urjiin hooddatu. Yoo urjiin tun akkana deemte balaa akkanaa dhufa. Yoo urjiin gamana deemte amanni tole. Yoo urjiin tun achii kaatee achi dhufte amanni bade, amanni amana abaare. Ja'anii urjuma tana laallatanii urjii tanaan hooddatuunis haraama hin tahuu jecha. Walii galu jira. Urjiin gamas deemteef gamana deemteef wanni takka kheyriin addunyaa tana dhuftuu fi hamtuun addunyaa tana dhuftu urjii olii gad deemtu wajji wali hidhaa miti. Wahuma Rabbiin aalama kana keessa taasisuu fedhuutu taha malee, wahuma Allahaan dachii tana keessa godhuu fedhe azalitti dabarse qofaatu taha malee olii gad deemuu urjiitii wajji wali hidhatan qabdu jennaan jecha. Walaa guwala jinniin illee hooddatuun hin taatu jennaan jecha. Si gala jira, hin taatu. Kun hundinuu gaa maali? Wantoota shari'aan islaamaa irraa nu dhorke: adwa, xiyara, haammaa, safara, nawa, nawaa, guwala, waan jechoota ajaa'ibaati gaa. Jechoota ajaa'ibaati. Rabbi nu haa sattaru, jechoota ajaa'ibaati. Haya. Walahuma Bukhari Muslimiif ni jira. An Anasin, Anas irraa odeeffame. Haya. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii jaa لا عدوى dhukkubni ofumaaf hin dabru, ولا طيرة hooddatuunis hin jiru. ويعجبني na jaalachiisa, الفأل damboobni na jaalachiisa, tafaa'ulli na jaalachiisa, jechi gaariin na jaalachiisa jeen gaaboo jaatamadhu gaabba waan ajaa'ibaati beeka. Qaaluu ni ja'aniini wamal fa'alu fa'ali jechuun maal jechuudha yaa ergaa rabbii ja'aniini. Qaala ni je'eeni alkalimatu xayyibatu jechuma gaariitu fa'alii ja'ama. Yoo Ustaad Ahmad fa'alii jechuun maal jechuudha isiniin je'e fa'aliin jechuma gaarii dubbatuudha jettanii kaa tanatti hayxan kaa waliigallee mala nootii qabadha qajeelatti. Fa'alii jechuun waan ergamaan rabbii jaalaturraahi. Fa'aliin tun maali yoo jedhan isiin tun jechuma gaariidha jettaan kaa waliigallee fa'aliin jechuma gaarii. Fakkeenyaaf maal jechuu gaa jecha gaarii jechuun waan gaarii argite takka gara gaariitti hiikuu ammas galee waan gaarii argatte tokko gara waan gaariitti hiikkatuudha. Fakkeenyaaf haajannu namaatu mana hidhaa jira. Okay? Nama hidhaa jiru kana namni tokko baha. Bara haaja abaluu bahee siin jedhan. Inshaallah obboleessi kiyya takka osoo ni bahaa jette. Laal ammas galee laal. Haa yoo rabbi obboleessi kiyya hidhaa kaabees numa bahaa jette. Kun nama maal gaa tafaa'ula jecha gaariidhaa jennaan. Akkuma ergamaan rabbiitu gaafa lola Tabuukii fi gaafa sulhii Hudaybiyaatti tafaa'ula godhee ture ergamaan rabbii. Tafaa'ula akkam? Guyyaa lola Tabuuk nama tokko halaalatti arge. Huccuu adii qaba. Huccuu adii kana qabattee halaalas deema. Nama kanaa nama sanii halaalaa beekuu hin dandeenye. Ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam jedhe kun abaa Khaythama. Rabbi abaa Khaythamaa silaa godhe namni kun waa tole silaa abaa Khaythamaa ta'e jedhe. Hoggaa dhufe abuma Khaythamaa san ta'e jechuudha. Way silaa abaluun kun akkana naa ta'e jechuma gaarii tokko jechuudha. Gaafa lola sulhii Hudaybiyaa ergamaa rabbiiti uummanni Qureeshii muggudii habtuu rakkoo jabduu jidduu ture haala nagee buusuu irratti wal jidduutti manguddoo deddeebisaa ture. Kana manguddoon nama jabaa nama akkaan jaalatan itti as ergan. Suheyl jaaniin Suheyl bin Amri ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam yaa sahabaati Suheyluma kana as deemu agarran haajaan teessan isinii tolte jeen jecha. Afaan Oromoo yoo deebisne afaan nuti beeknuti nama manguddummaa taa'ee haa jennu jaarsa tokko kan isin jaalattan manguddummaa tana kan isin arraa abbaa balu maasha Allah arraa abbaa balu achi dhufnaan bara irra dubbiin tolte yoo jetteen fakkeenyaaf mala abbaa balu arra eegaa jirti dubbiin tolte nurraa fixa dubbii tana rabbi sii laaffisa yoo jette jechoonni akkanaa kun jechootuma gaariidha. Akkuma ergamaa rabbiitu Suhaylii dhufnaan amrii nuu laafatte jee arra gartee haa jabalu maasha Allah dubbii tanarra laal fixxeetuma haa jaarsaa jaarsaa nurraa wal taasisteetuma deemta arrayi tolte eegaa arraati jiraatte sirratti guutan arrayi taate dubbiin arrayi tolte dubbiin arrayi yoo ja'an si hojjeta tuni maal ja'aniini tafaa'ula takka fa'alii ergamaan rabbii gaariidha je'en sanii jechuudha. Taani wajjin hooddachuu taxayyuraa wajjin adda jechuudha. Taan shirkii keessaa qabdi. Tun immoo jechuma gaariidha. هاي ولأبي داود بسند صحيح. أبي داود في نجرة سند صحيحة عن عروة بن عامر رضي الله عنه قال ذكرت ندبتمي الطيرة هودة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقم ربي برتي هودته ملكي لالته دبتمي فقال مال إرقم ربي أحسنها الرجالين سي الفأل فألي راجي جتغاري تنسى جتو dambooba tafaa'ula gaarii jecha gaarii sanii jee gaariin si garaagarummaan taxayyuraa fi tafaa'ulaa bakka tana qaceelloon narraa qaba. Nootis qabadha. Garaagarummaan maali? Namni hoggaa hooddatu hooddataa shirkiisan sababuma allaattii takka harkeeni haajaan tiyya toltee ja'a. Takkaa sababa allaattii takka harkeeni haajaan tiyya tolte jee karaa deebi'a. Akkuma gabbee unuun guutu har'a guyyaan kiyya guyyaa gurraacha saree gurraattiin na dura dabre maarree gurraattiin arke arra bobbaan tiyetuun bobbaan hin taane jee karaa deebi'aa jee san tami gaa taxayyura san tafaa'ulli yoo tami alfaaliin ergamaa rabbi jee jecha gaarii jedhame walaa taruddu musliman ta nama islaamaan deebifne haa haajaa takkaaf baate waa agarteef karaa deebita har'a haajaan tiyen taane jettee yoo akkas taate kaa shirkii nama harkaa taate kaa tafaa'ula irra fa'al irraa kaatee taxayyura nama harkaa seentire kana waliigallamii naman deebiftu je jechuma akka gaarii reefu san arra dubbiin tolte laas haaji arra kun abalu maashaallah dubbii tanuu irraa fixee kaa abalu hidhaa beemi inshaallah warri hafes wal faana nuuba jechoota gaggaarii akkanaa kana jedhe ta nama tokko sababa waa agaruutiif ati kararraa hin deebine hojii silaa dalaguu deemsan ta siin dhiisisiifne jecha dalagaa san tumaftu fa'idaa ra'a ahadukum فإذا رأى هقا أرك أحدكم تكون خزا ما يكره وانجب فليقل هاجو اللهم لا يأتي اللهم يا ربي غيا لا يأتي بالحسنات نمني خيري في دهنجر إلا أنت أتي ملي يا ربي خيرين ثم براه جاء ولا يدفع نمني ديبس هنجر السيئات همتوس إلا أنت يا ربي سملي. ولا حول ملافي ولا قوة دنديت إلا بك يا ربي تيمال تاني جاءتي وهند كان ربي خرطنا وان جيب بدايول كدن قام ربي ديبسا سبب واغرت خران ديبين ابو الرجل حاجاتك كافين غي اخو ما غرته allaattii fokkottuu takka oduu sagalee allaattii hin feene takka jaaladhe guyyaan kiyya guyyaa badaadha nagganniin irraa kunnaan ta'u ilmiin fuusuu deemu kun saajaan tun taane haaja guyyaa kana irraa dabarsaa jaaje guyyaa kunnaan taane irraa dabarsaa jaaje walii galuu jira san shirkiidha jennaan kaaboo. وعن ابن مسعود شهاب زبور نجرا دقيقة شيء يوم خانة حديثا كان قفتنا شهاب زبور وعن ابن مسعود قال ابن مسعود الراودي فمي مرفوعا الجماعة ربي تقلتي قال الطيرة هدة شرك شركيرا شرك شركيرا شرك أصغر جرنانكا شركي تقولا أما صدر كان سيكاسما أكاتا أمو إسان توانسم قد أنيني صدر كان شركي تقوف قدو لنا الداباتو أمو إسان صدر كان شركي تقوسا خيزة جرتيا وما منا إلا اتمرد أسر أيقلي أكر أيقلي جت عبد الله بن مسعود له وما منا إلا ولكن الله يذهب بالتوكل حديث ما لما في نفس إن شاء الله مسائل رتين دابا شيخ ذات كودة برسنة قال له قرأت أبو فين دبي أجاباتي دبي نراتني اتمرا ورختاب رقبدا وما منا الرأي قال جت عبد الله بن مسعود حديث نيسا دمتي أطيرة شركون أطيرة شركون أشد دمتي وما منا نرى وان تاني عبد الله بن مسعود إلا وقع إلا وقد وقع من ذلك يتو وان سلا تطير جنوهنا ملكي هدته جنوهنا قلبنا مرة وندو خنو ما رفتي عبد الله بن مسعود ولكن الله مو هاتاتو جي إيه ولكن هاتاتو يذهبه في الرأوفة بالتوكل ربي الكتو الآن في الرأوفة ربي إنما خنا ربي إنما الرافودة ربي إنما ألفودة ربي إنما كبا وانو جرب بالراي جتو ربي الرئيف خايو داني وسواس قلبي في الرأوفة ملك قلبي المنا ما طبيعتي أو بر وانا كذي كنا تعتفي كنا وانا كنا تعتفي كنا وانا أبدو كنا تعتفي كنا مارينا تيخنا قلبي ما أخذ المجرتي في الرأوفة رب مرة خير وانا كذي وسواس كذي في الرأوفة يجا رواه أبو داود الترمذي وصححه وجعل آخره من قول ابن مسعود جتي وداخن عبد الله بن قولي عبد الله بن مسعود إنه أيسر رأي إنك اتمردون جبر وما منا إلا خجوسن رأي قاله هنجرت بالتوكل خجوهن جتي ابن مسعود إنن حديث لم يخلف في النهاية. ولأحمد من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن آية من ردته الطيرة نمني قرته هدته خرائسة ديبسة من حاجته حاجة سارائسة ديبسة فقد أشرك رقمت نمني سن شركي قريه. قالوا فما كفارة ذلك يا رسول الله يا أرجم ربي دب كفاران دبي سني مالي. قال أن تقول ديتشولا اللهم لا خير إلا خيرك يا ربي خير خير تيمل تاني ولا طير هدته نيس إلا طيرك هدتنا تيمل تاني جتشو مال جتشو إيه وان دي سما براي قوني واني هندي سما براي جتشو خنا جاء ولا إله غيرك يا ربي سما ربي إبراهيم جرو جاءه. وله من حديث فضل بن عباس رضي الله عنهما إنما الطيارة إيغرتي هدتون ما أمضاك أو ردك وأن أتي سبب سنين إفدرت ديمتي هجي سنغوتو تكامو إرادي بتو جتشون خنا ما جتشو akkuma ganama gabbaatetti allaattii bareedduu agarta guyyaa kiyya gaadhette amdaaka itti deemtee dura deemtee waan sana hojjetta. Takka ammoo shimbiroon ati hin feene takka si mul'atti. Awuratti akka takka haajaan diintaan itti karaa deebita. Takka ammoo shimbirroo mirga barreessituu agarta. Haajaan dhiyeetaa jettee amdaaka dura deemtee waan sana haajaa teessan godhatta. Awuraddaka takka ammoo allaattii karaa bitaa birriftu agarteeti arra haajaan tiyee bita deemte hin taane guyyaan irraa kun jettee haajaa teetiraa deemte. Kun hundinuu shirkiidha jenne. إن شاء الله قافي مسائل سلاو قا هو مبرنة إن شاء الله تمرت الأمنة يو قافين جلسة تقرأ فرنيجا ما درسي شيخ عبد الله فرج مرباني إيفا من ولا شيخ تمرت الأمنة إن شاء الله.